كان اندرس لا لما والله ديبن دائما والله ديبن ما انا من دون متكنيتين ايه سنجل لك بقى ولين ديب نفونه دو اما سنجل انا ما وان برام برباد لا Hiriye alamunde de barasa yomi jarti lamma fa wala bungese wala ragayomi wade ogara bihiro biro to ko yada ramo bat wa jarti say mugtar she lamma fa kan arge mugtar sidi se kajele esati wala ragayomi wade paida vero achunga shu مختار قرانا يا دي ربي قرانا والله بالله مجان دي بدا تفيدين كيسه بوبوسن ربي انا طفوكا مكتيكو ربي كبلا من تفتح مي انا نياتوكا ربي انا نياتوكا لو كساكن والفواني باتن ربي ويني اباتي amma eenyu bareeda meema dhugaa dubbachuf jaartii lammaffaa kana moo caaltuu bareeda dhugaa rabbii dubbachuuf caaltuu bareeda bar maashaallah ilaalamee kana caaltuu fayyadamuusi kana muktaar garuu mucittii kana kutaa 8 otoo isheen barattuu buttee kutaa 8 keessaa buttee fuutee immoo kaayyoo ishee karaatti kuttee kaatee immoo mucaa tokko irraa argattee kaatee immoo gara jaartii lammaffaatti kutte gara jaartii lammaffaatti kuttee kaatee immoo xumurrigee mana hidhaatti kutteeti si hiisiste caaltu dhugaa rabbi ani qoyi warumti jaarsa nama jala fiigdan kun fayyaan qabdanii jaarsa namaa mi'aayi qoyi jedhaani bar maal taatanittu jaarsa namaa malee isinitti argamuu dhugaa rabbi ani boo'ee viidiyoo muktaar ilaala أنا نيات الأجار ربي ما بوي قرانا نيات والله بالله إن دي بس مجايس أن تفتحني جنة ربي موسينا تفتحوكا إذا تفتحوكا الأجار ربي أندرانو بوليسينا صدا أدو مسانيا الأجار ربي جران سانيا تكومتي أبات والله بالله إن دي بس جدك والله دتبه أنا نيات الأجار ربي وكاكي مكتيكما معلم موسي تاره godare bakka kee jiradhe bakka kee reebamu waan godhe maali caaltu amma kana garaa jabaattu jaarsa keetti maali caaltu way inni abbaate ana nyaatu dhugaa rabbi yaa muktaar dhiirri bareeda ani dhugaa rabbi isinitti hima shamarri maal gootu beektu muktaar reebamutti garaan na gubateera garuu miidhama caaltu immoo hin caalu waan ta'eef gati jaalala caaltu wallaalee jira muktaar gati jaalala ishee wallaalte muktaar yemeni kaatee muktaar Itoophiyaa galtee muktaar kaamilaan sitti hirmuu diddee jennaan Itoophiyaa galtee aarii kaamilaatiin caaltuu butte muktaar caaltuu buttee kaatee immoo caaltuu ergi fudhattee manatti galtee caaltuu kana akka malee takkate fuutee hin beekna si hordofaa turre muktaar ati nun beektu malee nuti hordoftoota kuma 100 si beeka kuma 100 qabdi natti fakkaata nuti kuma 100 si beeka ati garuu tokko keenya hin beektu maaliif nun beektu nu garuu nuti si beekna hojii kee beekna akhlaaqa kee beekna bareedina kee beekna akka bareedina kee fi hunda keenya sitti heeruma ture an dhugaa rabbi isinitti maqalaas akka bareeda kee hunda keenya ture garuu caaltuun nu gaddisiifti caaltuu irratti ufuun barbaannu dhugaa rabbi caaltuun waan meeqa miidhamteetti barattuu turtee barattuu butteeti otoo isheen sin jaalatiin otoo isheen sin bariin otoo isheen maalummaa kee hin beekiin otoo hariira walii tokko waliin hin gaggeessiin otoo silkii waliin hin haasa'iin akkuma ishee buttee kaatee jireenya ishee irraa argattee mucaa ishee irraa argattee mucaa ishee ammoo deebistee hattee jaartii lammaffaa irratti barbaaddee jechuudha. Anaa sitti maga muktaar maal si godhare situ badii hojjete akka badii kirraaphee dubbachuun immoo dirqama kooti muktaar. Kanaaf mana hidhaatti si darbanii hidhaa sana dhaquu kee caalaa reebamuu kenna gaddisiise muktaar. Wayne dhugaa rabbiin rukutani mataasaa kana gadi qabanii gach godhanii lafatti badee wayne badee muktaar garuu achi kaatu gurbaa si qabsiise kana xafaxafi iisiyyuun xafaxafi muktaar maaliif beektaa caaltuu garaana nyaatte dhugaa rabbi dubartii kabajamtuu dubartii safuu beektuu qanjiraa mire caaltuu kanarra safuu mul'ata yeroo hundaani maal akka ta'e beeku dhugaa rabbi mee ilaalame akhlaaqa ishee abbii ishee
uffannaa ishee dubbii afaan ishee isheen kun isheen jaartii lammaffaan kun akka nama qaaraa nyaate qaaraan gubee wallahi billahi nafuutu baanna lubbuu keessi baasa itti jedhu an dubartii uma arraba tun jaaladhu haalii fi ofii kollee arraba waan ta'eef dubartii akkas taatu natti dhugaa rabbi jaartiin lammaffaa kun taatu meejuma ishee dhalame akka isheen gilbitti goote ilaalti muktaareen shatti goote ilaalti intaatu isheen kun siif muktaar kanaaf jettee jireenya kee hin diigin kanaaf jettee mucaa kee dhugaa rabbi jaartii kee caaltuu mufachiisin dhugaa rabbi sitti maali I love you so much caaltuu dhugaa rabbi maaliif caaltuun kun nama bakka ati jettee waaqa hin jiraame nama waan hunda sii guutuu danda'u maaliif tasgabbooftu dubartiiti bakka asiif achi fiigitii kanallee hin barree manuma barumsaa ishee keessaa ishee butteemi dhugaa rabbi garaa nama nyaatti garuu ati irratti jaartii biraa yaaduun kee safuu guddaadha safuu cabsitee jirta muktaar garaan nu gubattee jirti barbeekaatuma waanuma firiizii kee moo firiizii jettan kana mataa kee kana ilaalleetuma si jaalanne malee sitti aarree jira caaltuu aarsuu keetti sitti aarree jira dhugaa rabbi maaliif jaartii fuuluuf mirga guutuu qabda garuu immoo mucaa ishee fudhachuuf mirga hin qabdu jechuudha garuu utuma inni mucaa fudhatee caaltuun akkatti tumsiisuu balleessite maal amma jechuun bor walitti deebuun keessa waan oollee fi seenaa hirminyaattu jee haa jeen muktaar kanamma akkatti poolisiin qabee xafaxafu kana dagachuu dhiisuu danda'a caaltu kun immoo sitti booddee rakkoo uumuu danda'a dhugaa rabbi rakkoo guddaa sirratti waan uumuuf maaliif guyyaa tokko yeroo teessan fa ati maa akka nareebsiste gaafa sana sin jechuu waan danda'u ati garuu dantaatti hin godhan mucaa umakee malee jechuudha garuu akkan akkasin jennis abdii qabaane maaliif hin jedhu waan godhe waan beekuuf akkasin jedhu jechuudha waan godhe beeka mucaa jalaa fudhachuutti ofiisaaf iyyuu badii guddaa waan qabuuf akkasin jedhu jechuudha garuu mucaa sana nan deebisa jedhee jira maashaallah caaltuu reebsifattee mucaa ishee irraa fudhachuu heddi bakka akkasi dubartii jechuudha jechuun dubartii tasgabbooftu jechuun seeruma sanatti deemtee kallattiiuma seera sanaatiin wanti jechuun ishee maashaallah dhugaa rabbi karaan taanetti dhufuu hiisee kallattiiuma ta'u mana seera deemuun isheeyyuu baay'ee nama gammachiisa akkatti qabsiifachuun isheeyyuu dhugaa rabbi akkasitti bakka qabsiifatte jechuudha mucaan isheellee deebitee galtiif inshaallah hin gadhiisama muktaar lubbuu isaaf jedhee gadhiisa lubbuu isaa gaafa dabaddabanii fiddamoon fiddu gaafa jedhanii hin gadhiisa jechuudha sodaate haaliif wanti lubbuu isa caaltuun jirtu waan ta'eef hin gadhiisa sodaate jechuudha dhugaa dubbachuu garuu otoo anaati akkasiin otoo anaa caaltuuti poolisiin qabsiisu dhugaa rabbi haaliif namni araaramuu danda'a garuu jecha ati jettuu fi gocha ati amma gootu gidduu keetii baduu dhiisuu danda'a waan ta'eef nama mufachiisa kanaaf otoo anaati poolisiis itti waamuun qabsiisus gaafuma dadhabee viisaa haa fidu jedhee ta'in dhiisatoo akka yaada mataa kiyyaatti beeki garuu caaltuun immoo mucaa kiyya obsuu hin danda'u ishee malee waatti akka hin qabu as keessaa nama hin beeku siin qabu jetteennaan baay'ee takka garaana nyaatte yeroo akkas jettu dhugaa rabbi yeroo akkas jettu anaan garaana nyaatte maaliif yeroo isheen waatti akka hin qabu jettu sana garaatiin hin nyaattu kana biraan immoo caaltuun nama miskiinaa bakka nama barumsa isaa keessaa otoo barachaa jiru butame waan ta'eef nama gaddisiisti